إليك إلا ما دمت عليه قائما. ومن أهل الكتاب Gaariidha. Yoo masdariyyaa waan ta'eef aniin kaa'amee jira natti fakkaata. Yaada dhuma sarruu siif galuu dhabu natti fakkaata. Akkasitti deemama. Gaariidha. Akkasii. Ayya. Gaariidha. Duuba ayyuutaa fi yuhajjuu kun karaa takka mafuulu bihi goonee jira. Karaa takka immoo mafuulu lahu goone. Akkasitti seennee baane. Isuma kana jenneetu murteessina. Jechillee jecha Yahudaa ta'uudha murteessina. Jecha mu'mintootaa ta'uu osoo hin taanetti jenneeti. Ayya seenne. Gaari. ومن أهل الكتاب. ومن أهل الكتاب. Warra kitaabarraa ni jira duuba, warra kitaabarraa ni jira, warra kitaabarraa ni jira. هذا شروع في بيان خيانة اليهود في المال بعد بيان خيانة في الدين. Eega diin keessatti khaa'intoota ta'uu isaanii ibsine booda, haayya maqaa adda addaa baafatanii, haayya qabeenyuma namarrattuu khiyaanaa akka dalagan ta'u kaasuu deema. ومن أهل الكتاب warra kitaabarraa ni jira yaa'ee. من إن تأمنه. Nama yooni fi ati isa amante duuba. بقنطار. Nama duuba jechuudha yooni fi ati isa amante yaa'ee. بقنطار. بقنطار. على قنطار jechuun baattii manaa alaa guute. Ayya qinxaara tokko irratti yooni fi isa amante. Qinxaara tokko irratti yooni fi isa amante yaa'ee. يؤديه. Gaarii qinxaara tokko irratti yoo isa amante jechuudha. Qinxaara ammaan duratti jam'ii isaa dabarsine. Qanaaxiira dabarsine. Gaarii amma qanaaxiira sanirraa inni kun tokko isaati jenne. Akkasanitti duuba qinxaara tokko irratti yoo fi isa amante yaa'e. Qinxaarri kun dhiiruu maaluma. Haaya akkuma qanaaxiiratti bal'inaan haasofnee jirraa mire. Mufranni isaa kunis maal kasiir jenne, maal kasiir jennee jirra. Horii hedduu irratti ati yoo fi isa amante duuba. يؤديه. Yu'addii jaabata. Gaariidha. Duuba. في محل رفع على الابتداء نانجا ومن أهل الكتاب سوى شيء جمال ترى ترى أما درالي وأن كان بؤيتي لولين إذا على ما مر في قوله يجت من الناس ويقول سكرت كريه سلامات في محل الرفع على الخبر يجت كباسطة أكن يجت كباسطة. من إن تأمنه نمني يوني في أتي إسا أمنته يؤديه. يؤديه. Isa kanaatu jechuudha jazzaman quluu dhufa bikasri haa fi darji ja'a akkasani duuba yu'addihi ilayka mayzuumi bihasbi yaa'i goona yu'addihi masa damiira itti qaxxalame mas yu'addihi kani galchuutu jira duuba. إليك. Karaa keetitti kani galchuutu jira, kani kennuutu jira yaa'i akka Abdullah ibn Salaamin ja'a odahu rajulun alfa wa mi'ati wa mi'ati uqiyyatin bira kaayyate akkasumatti itti galche jedha. Dhiiroo eeguma amanee immoo oduman amaniniiyu osuman amaniniiyu jedhaa jira. Akkasani dubbiin yaa'ii akkasan haa. ومنهم. Haattii tanatti illee taphii hajuu kana arge. Fi darja hamajuu taphii hajuu kanaatu bareeda akkasi malee haattuma tanaan jazamanii warra jiru jira bayu addi ileeka hajuu waan waan karuu sibsirrii miti. Gara keetitti kan galchuu kan kennuutu jira yaa'ee. Yaa'uma gatame jechuu sani dubbiin mutalli waan ta'eef yaa. ومنهم. Inte minhu hajuu jira jedhe. Inti minhu kajuu garaatidha. Aaya yooni fi ati gara galtee gara keetitti ka galchuutu jira, ka kennuutu jira. ومنهم Kanaatu buna dhadhaabu jira. Dhalaatii isaa kana duuba asuma ati jennu saniin mutalli waan ta'e. Adda addiidhaa bira. Aaya ومنهم. ومنهم. Atiin tabuma duuba ومنهم isaan irraa ni jira duuba. من إن تأمنه. Namni ati yooni fi ati isa amante duuba. بدينار. Dinaara tokko yoo isa amante, dinaara tokko yaa dinaara tokko irratti jechuudha, ati magaalaa jira, dinaara tokko irratti yoo isa amante. لا يؤديه. لا يؤديه kan hin kennineetu jira, kan hin galchineetu jira isa san duuba. إليك. Gara keetitti jechuu, gara keetitti yaayi. Ka'ab ibn Ashraf isan faqa qaba kan gara isaanitti seentee jeette san garte. Odaa rajulun jechuudha gammaan tana rajulu Qureeshiin jedhe. Rajula Qureeshii tokkootu dinaaruma tokko bira haate jedhe. Diddaan gale duuba. Asuma takka. Yaa waan moora bisa. Haaya. Laa kitaabuma kana wanni ta'uuti mee jammaa Abdullah ibn Salaam gareen isaa sun waan asumattuu amma khiyaanaan qabneef jecha boodallee haaya rasuulli obbo achi gale san keessa numa amanteen isa numa amaneen isaa fi kasa fakkaatu isaa warreen kitaaba guddaadha haa galee dalagu. Haaya إلا ما دمت عليه. إلا ما دمت عليه. Waan ati duuba jechuudha عليه isarratti duuba hafteen malee duuba, waan ati isarratti hafteen malee duuba yeroodhaati duuba jechuudha. Hayyee, isarratti jechuudha gaa haftee jechuun yeroodhaati isarratti turte keessatti malee jechuudha. Akkam taate? قائما. قائما. Dhaabbata haala taateen jechuu, waan ati immoo dhaabbata haala taateen irratti haftee malee jechuudha. Muraaqabaa guddaa gootee, haay aboo yoom naa kennita gaa jettee gati jala buutee baraafarsite yoo akkas taate malee kan kennine jechuudha. Haa. ذلك. ذلك duuba jechuudha. Kennuu dhabuun suni, kennuu dhabuun suni yaa'ee. بأنهم. Akkasani dubbiin jechuudha tarkii addaa faana kennuu dhabuun suni, kennuu dhabuun suni halal godhatanii qabeenya namaa yaa'e, kennuu dhabuun suni duuba jee yaa'e amantaan akkana jee hin jiru duuba, fayyaa nagaa uummatanii kana godhan duuba, ayyee kennuu dhabuun suni duuba yaa'e. بأنهم. بأنهم sababa isaan duuba. قالوا. قالوا jedhaniin yaa'e, jedhaniif yaa'e. ليس علينا. ليس علينا nurratti hin taane duuba. في الأميين. Ayyee waan jammee caqasee في الأميين جمع أميين إن أمية jaame. Ayyee agaroota keessatti jechuudha, horii arabaa keessatti duuba, warreen kitaaba hin qabne keessatti duuba akkasanii horii isaanii keessatti, ummiyyoota keessatti, maal isaanii keessatti yaa'ee. سبيل. Karaa nurratti hin taane, karaan ittiin qabamnu duuba nurratti hin taane, nurratti hin taane yaa'ee. الذين ليسوا أهل كتاب kan khataan kan kara zulmi isaanii ilma halaa qabeenya isaanii halaa godhataa halaa godhatuuf deemanii nutu amma kan kaafira kanaa yeroo muslima jalatti jiraate karaa gartanii ganimaa san malee, karaa fe'ii san malee wayii hayyaman haram goonaa nama isa jeesee ومن قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة jaa jiraan kabajaa bifni guddaa kennaa jirti amantaan islaaminaa. Haaya, amantaan islaaminaati duuba kan jiru sun duuba kitaabni kan ittiin bu'e sanii isaan ammoo waan biraa irraa oofan duuba. Karaan duuba itti qabame isaan irratti hin taane jechuun dilan diloon waa'ee. ويقولون. ويقولون isaan ni jedhan duuba. على الله الكذب. على الله Allah irratti jedhan duuba. الكذب. Kijiba Allah irratti jedhan, kijiba Allah irratti jedhan, kijiba Allah irratti jedhan yaa'ee. وهم يعلمون. Haala duuba beekaniin duuba ni kijibna haala beekaniini ni kijibna haala beekaniini yaa'ee maaltu as keessa seene jenna harillee kam haasaa jirraa mire wanti takka akkanuma ka'ee ka kitaabni ji'in yoo halaali jedhe takkaa wanni takka akkanumatti haraam yoo ka jiru taate Allah irratti kijiba uumuudha jedhani Allah irra kijiba haa'uudha jedhani akkana dhufa duuba gaarii biraa faraddallaahu gaariidha. Ay istihlaaluhum jechuun amwaala arabii kana bar halaal ji'a jarri kun wanni tana nama naqee wa jirtiire yoo fudhatan akkamatti fudhatuudha laale kitaaba jeenjii wahum وهم haala isaan يعلمون. Beekaniin jechuudha jee haala isaan beekaniin alee sabiilun karaatu karaa ittiin qabamaniitu isaan irratti jira. Qabeenyi kun haraami karaa gartee shari'aan itti hayyametti malee qabeenyi namaa tokko sirriidhaa miti amantaa islaaminallee qabaatu baatu. بلى. Ayyee kayyoo isaatiin malee balaa. بلى. Balaa lakkii lakkii duuba من lakkii أوفى. Lakkii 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 ayi ayi aleem sabiilun jechuu isaati lakkii lakkii isaan irratti sabiilatu jira duuba ni kijiban likadibihim واستهلالهم أموال العربية akkana taate malee isbaatu limaan aboo min sabiili sanii balaan dhufa gaa'e gaari balaa lakkii lakkii sabiilatu isaan irratti jira ni sobdi amantaa waan akkanaa qabu hin jiru ani hin buufne man oofaa. من أوفى. Man oofaa namni guute duuba. بعهده. Hadiisaa kan guute hadiisaa kan guute hadiisaa kan guute hadiisaa kan guute haya hadiisaa kan guute jechuudha adii eenyu haya ahduma isaa adii eenyu tamanii sanii takka adii eenyu adii Allah namni duuba adii fi guute takka adii Allah kan guute duuba. واتقى. Malee muntaduma goonetuma dubbiin akkana yaa'i jumlaan silaala taate duuba wattaqaa kan hin sodaate duuba Allah. فإن الله. Akkana jenna yoo manii sharxiyyaa goones muntaduma taate manii mawsuulaa taatus fa inna allahan kuni mubtadaa keessatti uumamni waan jiruuf jecha sharxii fakkaateedhaan gaafa sharxii silaafuu haasawmaa qaba. Ayya fa inna allaha duuba. يحب المتقين. يحب نجالة دوبا. المتقين. المتقين جتشون ورين سجالة جا ورين سصدات جالة ورين شركي بمعصي لك سجالة خيقة جتشو شركي بمعصي قلبو بيتك خيسة قرياي أكاسي بيبي جتشو لبيبي سنجدو ياي أكاسي يرامي بي جتشو لدركموتا جتشو لحجتو رياي رلكسو dirqamtoota hojjetuudha lakkisuudha miti haa lakkisuu rabbi gabbara haa hojjetuuni jennaan gaadadha haya. إن الذين يشترون. إن الذين إسانا دوبا. يشترون. يشترون جتشون ججيرة يستبدلون جتشون غاي ونزل جتشون في من حلب كاذبا في دعوى جن لماذا تقرأ وعلين دوبا جتشون ججيرة جتشون كوني دوبا ججيرة كوني جتشون يستبدلون كما تقدم تاكم خير مرة إنهم جاء يلو قد أدب warreen jijjiirratan jechuun kun warreen fudhatan jechuudha keessa dubbii biahdillaahi. بعهد adii الله. Allaatiin duuba adii allaatii guuran kan hin fudhatan yaa'e. وأيمانهم. Kakawwan isaanii maddii guuran kan kakawwan isaaniitiin ammas kan hin fudhatan jechuu akkanuma haay ahdii allaatii guudhan ammas jechuu kakawwan isaaniitiin ka fudhatan kakatanii yaa'e. ثمنا قليلا. ثمنا قليلا ودع الدنيا وضيقا فرة دوبا ثمنا من ركواتك شو جيتشون الدنيا وضيقا فرة جيتشودا الدنيا ودي آية فدس كان كتقول ديمتي شيخ فدس فآتو شي جرا جرا جاني سيد عبد الله نودي جيت برتي دلوجي تكشو خاقولين دين جيني. Xiqqoo xiqqoon deebii cullee silaa afaan Oromooti. Haa ta'u immoo achitti chi dhiibe karaa Baaleetti haa. Darasii jaba gaa. Sheekh Hazrat jaba jedhe. Samanan qaliilan duniyaa ootee kan hin fudhatan yaa'i mallaqa xiqqishaa jechuun yaa'i. Duniyaan guutummattuu samanan qaliil jedhamti haa. أولئك Ulaa'ika isaan suni duuba. لا خلاق لهم. لا خلاق لهم jechuudha jeeyyaa'e. Gaariidha. Duuba ammaan tana isaan sani duuba. أولئك الموصوفون بهذه الصفة إسان وصفا تنا صفتي تنا وصفا متانسوني لا خلاق لهم جناني قلني وإنسان بنتان ياي. في الآخرة. خلاق جنة نتاهي نصيب جنة حدث جنة قلني وإنسان بنتان دوبا في الآخرة. في الآخرة. آخرة كيسة قلني وإنسان بنتان دوبا. ولا يكلمهم الله. الله وإنسان دبس الله وإنسان دبس ياي قوتمتو إنسان دبس يوجن آية فربك لنسألنهم أجمعين جاء قال اخسأوا فيها ولا تكلمون الجرة أكسني يجولا وربك لنسألنهم أجمعين جرة آية دبي إنسان دمرشيس يجولا isaanin dubbisu matumaan dubbisu jechuu osoo hin ta'in dubbii isaan gammachiisu waa isaanin dubbisu yaa'e. ولا ينظر Qorannaa fi alaqsa'uu sayyoo taate malee qoranna sin qorata. Gaar man xuusiba uziba man nuuqisha isaa uzibaa mire bal'inaan keessa gadi hongagaamaa huba. ولا ينظر إليهم. ولا ينظر إليهم. لا وقر إنسان لا لذوبا. لا وقر إنسان لا لذوبا. مي الله أنا ونهجب جرو جأجر جأجر أرجع إسحاق أنا ونهجب وجرا سوان تاتججا نزل رحمة جنان أكاسيسان إنسان لا غير إنسان لا يوم القيامة. يوم القيامة. يا قيامة غيثة غير إنسان ولا لذوبا. ولا يزكيهم. ولا يزكيهم يجور ذوبا تزكية وإنسان قل ذوبا وإنسان كل ليسون تكاون إساوان فرط جناني يكان كن يجور غرتي مانتنا المجلس جنان آية إسان فارسو تكاوى إسان كل سود لون إسان الرا ولهم. ولهم. إسان سنين نجر دوبا. عذاب أليم. لا تدوبيتو تبلا لساتي تجرى بهم. وإن منهم. وإن منهم. وإن منهم جتان جيا إذا ركلنا ركجنين حالا أول أيضا هاي أكونت أسيدون جاني. وإن منهم إسان الراني جرى دوبا. لفريقا. لفريقا جتون جماعة تجرى دوبا. هذه كتابة غنرة جماعة تجرى طائفة تجرى ياي يهودا تنرى طائفة تجرى ياي. يلوون. آي أكسد يلوون. يلوون. يلوون خنمرا دوبا. ألسنتهم. الرب ولسان خنمرا ياي تكاو الرب ولسان خجلسني تكاو الرب ولسان خفوا ياي. هاي كان سيرا صديق كان سيرا أصل الله الميل سيرا خجلسني لوا براسي وجي أمالهم منه أكاسني دوبا خجلسني ياي تكاو خمرياي تكاو خفواني أكاسني مالت إيو. بالكتاب. كتابتي دوبا كتابتي يناني قراتي كتابتي قراتي كتابتي ياي قراتي كتابتي قراتي كتابتي قراتي كتابة خني أليتنا أدية قونا دينية توراة ما قونا توراة قونا لتحسبوه. لتحسبوه. إسين كسيتن الجيش دوبا إسين دوبا كيبتن الجيش كسيتن الجيش هو قرأ ما محرف قرأ ما محرف تهسان إسين كسيتن الجيش. من الكتاب. من الكتاب كتاب الراك سيتني جتشاي توراة ما كزت ديما سيتياي. وما هو من وما هو الكتاب. على تين دوبا. من كتاب الكتاب. الآلان تين توراة الرامد بيانا كجلبتي كنبوتي أكاسي بربين أكنا جلنا ما جتياي. ويقولون. ويقولون دوبا خنجالا دوبا. هو من عند هو الله. جتشودا جياي إن خوني دوبا جتشودا هاي من عند الله يلا بلا خجاياي إسما غنا كلمة سلم قراني ما جتياي. وما هو من عند الله. وما هو من عند الله. وما هو على من تين دوبا من عند الله بلا على من تين إياي أكاسي سان بيسان تكن أقول مدي الله سنبوم ندوبا أكاسي دبين ككناتي إنما خنا هيتو خبيرا بريسيتي تكاو جيتو تفسير خبيرا رخيسي جدًا استولى يوجي استوى جن استولى جت جن وجي جزات جت يدي جو حركة جت ماله يا خط ولتين ديمو جتي نما والفقاد خالق المخلوق الدري دي دري تنقيسي مخلوقين والفقاد وريسين حر في نما دانينا ريفي هريو قال في لونه ويقول ترياتن أداني كجي قال لي حسام ملو كمجياتي يا غنيو آية أول بيهم قال هذا ما قال لي قال برنتي سني قرنا ما كنا نقول وريتني قرنا هاي بدك موجود دي دي ويقولون. ويقولون. ويقولون خنجدا نجدا دوبا. على الله. على الله الله رتنجدا الكذب. خجب جدني خجب جدني خجب جدني. وهم يعلمون. ليس بغني نتن ما خجبنا على بغني. ما كان. أوه أما اللي وين سارا نجراني فيكم سنين موتا برالي إنسان جرو والعزير من الله جو مسيح من الله جو مي أصبح وعجائباتي كم جرنا معلومة تاتني وسا خنا أوليوتا دادات ملائكته هايا وان براد جيتشولا غر برا خن أوفن كوني سري أكن تهين جيتشولا مي نبي متوكو خنوتي إرجيني دور الراقبة من نبي عيسى بي آي سنت مليسي ومي مي نبي جمان توكو آي نبي عيسى خبتر وان كان دبر ساجد أميرا آي لقد آمن الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح جاء وفامسا أكاسيد بمبري كذب كيدو من أحمد وندر لما جاء آي إن الله ربي وربكم فاعبدوا هذا صراط مستقيم جاء ربي وبربك نافذ وربي زلي هاي أنا متجاجر ما كان لبشر. ما كان لبشر. أنا خالق جلني ونجاي باجري وما كان يتولى ما كان غاريدا يا أيها الذين آمنوا يستغفرون المشركين سنجا كيف اكتسابنا ما كان لبشر جياي بشر يكون يتولى اسم الجمع يتولى جياي أكاسني دوبتك في لما يتولى يوم تناسني بشرها بشر المسلمين أيدنا بردوها سنجا أكسر دوبا جيتشورا كهانا ما جاجر أما جمع الليبتورا ما كان دوبا فكات دوبا لبشر. إلمنا ما تقول من فكات بشر ما تقول من فكات إلمنا ما تقول من قلت أما تني فكات دوبا برباد وياي أن يؤتيه الله. الله يساقن دوبا الكتاب. كتاب يساقن قرآن يساقن وياه كتابا الكتابا غنا كتابا يساقنون بكاتو بجچورن بكاو جچور سافلارن تو جچورا أكاسني دبيني دوبا. والحكم. والحكم حكم ليس خنون دوبا، حكم ليس خنون، حكم ليس خنون، حكمي في الدل يقول المدن دين جانا الفصل يجول بين الناس جدون ما متى الدان أبو جنو خانا إسا خنون فكات الجج ومن يؤت الحكمة وقد الحكمة آيه سنة دوبا جيشو جي سنة حديث إسا خنون، حديث إسا خنون دوبا تكاو فما الكتاب والسنة إسا خنون، علمي تكا إسا خنون، فردي تكا إسا خنون جيشو كتاب وجين بان والنبوة. والنبوة. هاي تكا حكما نكما والنبوة نبوة ليس خنون وان فكات دوبا يعني خنا أرغتيو. ثم يقول إذا جتون دوبا للناس نما جتون فكات دوبا، نما إذا جتون فكات يعني إذا نما جتون فكات يعني كونوا إذا نما جتون فكات يعني ما جتون كونوا كونوا دوبا عبادا لي، عبادا لي قبروتنا تادوبا، عبادا لي قبروتنا تاجتون فكات بي إسن دوبا قبروتنا تاجتون فكات بي آي من دون الله، من دون الله الله ستي قبروتنا تاجتون فكات بي وعيسى بن بقى ودوبا، وعيسى بن برباد مدوبا أكسنتي دبين كبكناتي ولكن أكهنا نمي قبروتنا تهنجو بربو هاي ديارانو زيادة أو رمان قرتي أكملت ولا داست الديبو ربي سنحبو جوجو تونس وامبرات هاي جافا خان نمي الأفقون من مجموعة خيستي أكا من عشان بيجا إيجتني أفق سنتي والبتاتو أمنا يوان كان جرسوتا سنتوتا سنتي إننا ندين برودي ترو عادل أنا بقول إنت ورسول الله يا قوي دي هاي نمي ونيجات وقتي نمري نمي نكتب تاكتي ونكنا زيارة كتب جتون انتوبة هاي أكسرنا كونوا عبادا لقبروتنا دوبا من دون الله يلا ست دوبا ياي تكاو الله برجتشورا قدروا على ثانية ولكن أمبوكنا جنو كونوا ما تسان ولكن يتو يقولوا لا هاي بشر يقول بشر جتشون كتابا في حكمي بنبوغ ما خنا مخوني ولكن أمبوكنا جنو يقولون جلدوبا يكونوا كونوا تهذا جلدوبا ربانيين خنات بقات بدوبة هذا جا ربانيين ولين كتابة دلقوا ولين كتابة دلقوا ولين المت دلقوا تها خنات دوبا بقات بياي ربانيين كل مسلم إلى رب متيتو دار علماء ربانيوت جنكنا أكسنت خان علمي إسانتي في علمي دلقو أنيس نما قد سنجان أمة كثيرة دوبياي ولكن أمكنا جنكون ربانيين ولين دوبا قد علماء ترسبتوتا علمي إسانتي نما قد سدوبا كثير دوبا جتشودا علمي في تدلقو تخنما يامي نما قد سواي سنتها جتشوت دوبا آي بكاتا بمالي دوباي أكاسي أكسون انتهو دوبا أكسون انتهو أكسون انتهو بما كنتم أكسني دوبا غاري أكسني أكسني دبي جتشو لجي أكسن ما ننجدني دوباي لا أما مثل رباني تهيأ ربانيين تن علماء فقهاء حكنا خنا قلت تهانا مانجي دكتي المجال أما اللي يقولون ما قرأي سبحانه نما الدجريسة كد الدجريسة تخناب جراني ولا نكون ربانيين نما جولي لاو جولي كتخنين فنقل جواب سنيت ما مرادا سن إراج إريت مهور جنان. Qabqabnuma gote jedhe. Haaya gaariidha jechuun yurabbii jechuudha, annaasa jechuudha. Haaya jechuun as-sigaara wal kibaara. Mas'ala al-kibaariyya warra wayya. Haaya awsaxiyya akkas. Haaya sigaariyya taanis. Bifa akkasitti jechuudha. Ilmoon namaa kan an erge, kan kitaaba an irratti buuse, kan hukmii isaa kenne, lubbugummaa isaa kenne bifa sani malee, kunuu ibaadalli min duunillaahi namni kamti jedhe shirkiidha nama ajajja, wanni kanaa kun hin jirtu. Akkasani dubbiin yaa'ii maaliif bimaa kuntum. Bimaa kuntum. Bimaa kuntum, sababa isin taataniif jecha duuba. Tucallimuuna alkitaaba. Akkasani duuba je'ee, ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب yaa'ii sababa isin taataniif jecha duuba, sababa ta'uu keessaniitiif jecha kan barsiiftan jechuudha. Kitaaba kana barsiiftan sababa ta'uudhaaf jecha jechuudha. Muallimii mire yaalamni kun haaya kunuu rabbaaniyyiina bihaadha sababi jechuudha. Rabbaaniyyiina kana oomishan jechuudha duuba akkasani. التي هي التعليم للعلم وقوة التمسك بطاعة الله kana qabatee deema. Akkamatti gurrumaa wantuma je'eetu duutee صم بكم عمي فهم لا يرجعون kunoo abu wanti sun akkatti hin taatu guutuu qab je'ee yoon dhaabbanne maal jechuudha? Maal qaraa oole wantumaan qaraa jedhu. بما كنتم تعلمون الكتاب sababa ta'uu keessaniitiif jecha kan namaa barsiiftan kitaaba yaa'i. Namni duuba kitaaba nama qaraasisa yaa'i, hadiisa nama qaraasisa yaa'i. Kana malee ilma samaawiyyaa malee, ilma rabbaanii ka je'an kana malee, ilma samaawiyyaa kana malee, من فوق سبع سماوات ka jiru kana malee, dur irraa qabee Nabi Adam irraa qabee amma Nabi Muhammad waa jiran waan biraati. Fiqii kitaaba sunnaa malee ta biraa takkatti oofan jirti jettee itti afarsu teessan. Ta namaa galchitu dhumaa. Tam namaa galchu saba jedhe amura bar maraatuma. Haaya akkasani dubbiin man namaa galchiti yaa'u. Haaya akka kana. ما كنتم تعلمون الكتاب في. وبما كنتم تدرسون. Sababa isin taataniif jecha duuba. تدرسون. Qaraatan sababa taataniif jecha yaa'i. Qaraatan jechuun sababa jechuudha gaayi. Qaraatan taataniif jecha qaraatan taatan. Amma darasaan eenyu? Darasaan bar amma nafaa. Ati maal jedhamtu? Atis gaa hasii gadi irratti darasaan mataa. Hasii gadii sun maqaa maal argatan? من سلك طريقا يلتمس فيه علما jee salaka kana tun jette haa يلتمس jee طالبا jedhanii، طالب العلم jedhanii، طالب الكتاب والسنة jedhanii، haa kana jedhanii takkaa tilmiizii jedhanii, tilmiizii kana sharuma jabale hin galle isii dira ofirraa fudhatamtullee galle. Haa darasaan warra kana gurguddaa kana kun rabbaaniyyiin akka jedhan. Haa duuba maal darasaa sin jedhan? Gaafa dura biyya tana warri gartanii fiqii tokko, warri gartee lugaa tokko ture bare isaan san tuqatti hawaasa keenya afaan balleessa. Darasaa isaantu qabsiisa. Ni gaafadhatu baltana bara. Haya isaanii miti hojii. Akkasani darasaa kanaan jaagartan. وبما كنتم تدرسون sababa isin qaraatan taataniif jecha. ولا Akkasii kan qaraatan يأمركم. taataniif jecha isaan san irratti qaraatanii ooftan yaa'ee. Kunis amma oguu gabbayee walirra oofoo oguu san darasaanii ta'a. Kuno kunillee xiqqaa tokkollee taatu irratti oofoo dhaba. Haaya. ولا يأمركم. Akkasani duuba jeeyyaa'ee. Haaya. ولا يأمركم. ولا يأمركم. Isin ajajuun ammallee hin fakkaatu biyaayi eenyuuf dhiiroo yaayi. Nabiyyii saniif deem jechuudha. Nabiyyicha saniif duuba isin ajajuu waan fakkaatuuf, isin ajajuu waan fakkaatuuf, isin ajajuu waan fakkaatuuf, isin ajajuu waan fakkaatuuf, nabiyyicha saniif hin fakkaatu. Allaafoo hin fakkaatu. Nabiyyichaafoo hin fakkaatu. Allahahoo hin fakkaatu. Hayyee, Allaafis hin fakkaatu, nabiyyichaafis hin fakkaatu. Hin barbaachisu, hin barbaachisu, hin barbaachisu yaa'i. Hin fakkaatu, hin fakkaatu, hin fakkaatu yaa'i. Baqqa'uufi, hin baqqa'uufi, hin baqqa'uufi yaa'i. Halaalin ta'u, halaalin ta'u, halaalin ta'u yaa'i. Maareen dhiiroo eessarra xaxxabne yoo jedhan, suma yaquula linnaasii sanirra xaxxaba. Gaafa warra walaa amuraa kana. Walaa amuru ka jettu immoo harafii gootu. Gaariidha, sun istinaafa gooti. Irraatiin jira. Ibn Aamir fa'a, Asim. Riwaa tanaan keessatti malee Hamzaa jedhaati warri nasbi kana. Warri immoo sadeen kana malee, Ibn Aamirii fi Asimii fi Hamzaa malee, kun ammoo wanni walaa amuruun qara'an jechuudha. Gaariidha, dubbiin kakkanaati yaa isin ajaju jechuu ta'a keessatti. Walaa ya'murakum, isin ajajuu waa isaaf hin fakkaatu, nabiyicha saniif takka Allah saniif duuba. أن تتخذوا Isin الملائكة godhatuudhatti isin ajajuu yaa'e. الملائكة Maleekota godhatuun jechuudha. Jennee godhee irratti naqe guutuu maleekota tokkollee keessaa kun jiru. Maleekota godhatuutti isin ajajuu waa duuba isaaf hin fakkaatu yaa'e. والنبيين والنبيين Nabiyyootallee jechuudha jeeyyaay godhatuudhatti isin ajajuun duuba waa'ee duuba nabiyyi saniif takka wallaaf hin fakkaatu yaa'e أربابا. أربابا. Jamu rabbiin akka kaleyaa isaanii rabbawwan godhatutti jechuudha. Rabbawwan godhatutti isin ajajuu yaa'e waa isaaf hin fakkaatu, waa isaaf hin fakkaatu, waa isaaf hin fakkaatu jennaan yaa'e. أيأمركم Deemnee dubbii wajjin haasofnaa jedhe. أيأمركم sa'allaa isin ajaja takkaa'uusa nabiyyiin sun isin ajaja yaa'e. بالكفر Kufrummaarratti isin ajaja duuba maleekotaa fi nabiyyoota arbaaba godhatuun kufrummaadha. Waan isaa waan nuti hin iyyuu halaal godhan jenna. Isaa waan akkasii fi wanti seenan gaa'e. Haaya, silaabsani jeeni ahbaara nabiyyoota godhatuun jenne kalee akkasitti haasofna. Arbaaba godhatuun. أيأمركم sa isin ajaja بالكفر kufrummaarratti isin ajaja بعد إذ أنتم مسلمون. بعد إذ أنتم مسلمون. صفة من كارا إنكار ما نفي عن البشر سنيا إيجا دوبا مسلم توتا تاتني إيجا إسن مسلم توتا تاتني خانت إسن أججا دوبا غاري دا كسر دوبا انتو جيتشو لخنا أكسر Ibn Abbaasichi ka jedhaa jiru kunu rabbaaniyyiina fuqahaa ulamaa gaar fuqahaa ulamaa hukamaa ulamaa akkasan darsii nama muzaakaratul fiqh akkasii hedduu laalaa jiran bareechanii jala bu'aa jiran. وإذ أخذ الله وإذ أخذ الله وإذ أخذ الله جياي مدبدو والله دوب قبل مدبدو أبو والله قبل مدبدو دوبا. ميثاق النبيين. Gaariidha. Obbo Allah qabamee dubbadhu duuba. Obbo Allah qabamee dubbadhu yaa'i maaree dhiiroo. ميثاق النبيين. Adii nabiyyoota ogguun fi qabe. Adii nabiyyoota ogguun fi qabe. Adii nabiyyoota ogguun fi qabe yaa. Gaariidha. Adii nabiyyoota ogguun fi qabe jechuudha. Adii nabiyyoota ogguun fi qabe. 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 Yeroo nabiyyoota maqaa qabe. Eeyyee. Adii ilmaan nabiyyootaa jechuun moo nabiyyootuma jechuudha? Nabiyyoota jechuudha. Ahadii ummata nabiyyootaa jechuudha moo nabiyyoota jechuudha? Nabiyyoota jechuudha. Akkasani. Ahdii duuba jechuun nabiyyoota hogguun ifirraa qabee. لما آتيتكم. Ahdii jabaatee kan kakuudhaan jabeeffame miisaaqa jedhama gaa'ee. Maal jedhee hogguurraa qabe duuba. لما آتيتكم. لما آتيتكم، لما آتيتكم yaa'e. Lamaan tun muwaqqiyaa qasamaa jiran. Lama wallaahi duuba yaa'e. Wallaahi billaahi duuba yaa'e. آتيتكم. Hayyee, ما آتيتكم jennaani waan ani isinii kenne duuba shartiyyaa takka jechuun musuulaa goota gaayi akkasanii duuba dubbiin kakkanaati yaayi. Hayyee, mahallee rabitti jirti hogguma cufaa'u yaayi. Hayyee, wallaahi waan ani isinii kenne duuba. من كتاب kitaabarraa jechuudha duuba jechuudha. Kani ta'e kitaabarraa haala ta'e yaayi. Kitaabarraa haala ta'e, kitaabarraa haala ta'e yaayi. Dakkaa kitaabumarraa kan ta'e innis abaloo goonedha. Gaariidha. Bareeda. وحكمة. Gaariidha. Kitaabarraa kan ta'e jennee muhabara. Wanni ani isinii kenne من كتاب kitaabarraa wanni ani isinii kenne وحكمة. وحكمة. Marraa wanni ani isinii kenne yaayi. Ilmi duuba jechuudha sababa gaatamaa ta'e jennu saniin akkasii jechuudha sanirraa wanni ani isinii kenne yaayi. ثم جاءكم. علم الحديث جنة وعلم الكتاب والحكمة جنة حديث جنة جنة akkasani duuba yaayi akkasi haa. ثم جاءكم. Eeganaa isinitti dhufee duuba. رسول. Eegaan tokko isinitti dhufee yaayi. مصدق. Eegaan sun dhugoomsaa kan ta'e jechuuni لما معكم. لما معكم. Waan isinii wajjin jechuudha jiru dhugoomsaa haala ta'e dhugoomsaa kan ta'e duuba sangaatamaa kan ta'e rasuultichi suni duuba. Waan لتؤمنن. isinii wajji jiru waan isinii wajjin jiru yaayi. لتؤمنن به. Akka waasuma khabarama buuna jedhani laa ta'a. Wallaahi duuba jennaani isin duuba isa sanitti amantan yaayi. Wallaahi isin isa sanitti amantan yaa akka amantan akka waan jiruuti ولتنصرنه. ولتنصرنه. Wallaahi duuba jennaani isin duuba isaa fi duuba tumsitan yaayi. Akka tumsitan akka waan jedhuuti dubbii yaayi. Haya. Dubbiin kana qabame jechuudha. Mee bal'ina ammaa ja'a jirra. Mee Nabi Aadam irraa rasuulli sadarkaa tokkoffaa eessarraa jenna. Nabi Aadam irraa jenne. Nabi Nuhi awwaliyyummaan isaa warreen isa boodatti hafe ilaaluudhaan ammallee bakka namni muslimummaa fi jechuun kufrummaadhaan wal dhabeenya itti uumamte ilaaluudhaan kan jennu haasaa jirra. Kana dubbiin sani achirraa qabee hamma eenyutti? Haa, deemtee deemtee Nabi Isatti dhufta. Akkasi. Nabi Isatti dhufta malee Nabi Muhammaditti dhufta. Nabi Muhammad duubanumaa وخاتم النبيين eenyu? Nabi Isatti amma as dhufta. Haaya, hogguu as geesse hoo لتؤمنن به wallaahi duuba jechuudha itti amantanii haaya ولتنصرنه wallaahi duuba isaaf tumsitanii rasuula sanii tumsitan jechuudha. Akkasani duuba kabodara dhufe kana rasuulummaa walirratti dhufee jira ammas. Amma Nabi Isa haaya ni jiraani isarratti amma Nabi Muhammad ergamee mire ganaa guubuu sonoo shari'aa Nabi Muhammad kanaan dalagan jenne isaan jala deeman jenne salaatallee nu salaachisi jedhaniiti dida jedhanii akkasani dubbiin jeeyyaay dubbiin takkanaati eenyummaanu ogguu walirratti jechuun asiibaa akkasitti dhufe dubbiin takkanaati yaay idiun qabu duraan jechuun nabiyyi ta'e achi dhaabbatee kitaaba duraan qabne jedha. Kabiira mataa 20 haya dura qaraanee jirra jedhe. Bar sunduuqa 30 qabanii jira. Gaaf tokko sunduuqa 30 godhu fiqumaa fi waa luquma kanaan guutee jira ture jaallatee. Dubaara dura. Waa kitaaba lakkaa'uu keessa jirti ture. Haaya amanticha dura dhaabbatu akka hin qabne ta'u jechuudha. Akka kana godhu. Katti wal jabeessaa deeman. Qaala. Hadichatti irraa qaba. Haaya qaala ni jedhe duuba Allah Rabbiin ni jedhe Allah ni jedhe. A'aqrartum. A'aqrartum jechuudha. Sa isin qeebaltanii duuba isin qeebaltan moo hin qeeballe yoggurraa fuudhu san je'ani. Wa akhadhtum. Isatti dhiiroo yaay cufa isaan irraa adiin fuudhame yaay yeruma yeruma isaanii keessatti fuudhamaadha. Kan man dura dabarsin takka dhageessee wa akhadhtum. Wa akhadhtum. Sa isin fudhattanii duuba. Ala dhalikum. Fudhattanii duuba jechuun qabattanii fudhattanii qabattanii fudhattanii duuba. Hayyee ala dhalikum. Ala dhalikum. Maskoorii san irratti duuba jennaani. Maskoorii san irratti maskoorii san irratti. Isrii. Haaya ka dubbatame kanadha. Haayyi akkatti yoo isinitti dhufe jee ahdii irraa qabu kana maskooree san irratti jechuu isin hin banaa yaa oolun gartee ambiyoota yaa'ee. Isrii. Isrii. Adii koo duuba jechuu fudhattanii qabattanii adii koo. Isrii amman dura ulfina jennee jirra ahduma tana ulfina qaba jenne asitti immoo ahduma qofaan fassarra jenne obbo duraati dhaammannee jirra. Adii koo duuba kana irratti fudhattanii duuba yaa'ii qabattanii fudhattanii duuba. Qaaluu. Qaaluu ni jedhan deebisaa duuba. Aqrarnaa. Gunaati ani irraa fuudhu san akkana naan jedhan ni jedhan yaa aqrarnaa. Qeeballe naan jedhan yaa'ii. Qaala. Qaala ni jedhe duuba Allaha duuba. Fashhaduu. Aayyan. Fashhaduu duuba isin ragaataa duuba. Isin ragaataa isin ragaataa yaa'ii. Isin ragaataa yaa ambiyoota isin ragaataa yaa'ii. Akkana jechuun lubbuma keessanitti irrattuu takka ragaa ta'a jechuudha jedhani. Lubbuu ofirratti raguun waloo alaa anfusikum hogguu jenne maal goona? Tubattee ofirratti aqararuu goone. Ofirratti raguun ofirratti aqararu. Haaya takkaawoo fashaduu ragaa ta'a gariin keessan garii irratti. Ragaa ta'a ragaa ta'a gariin keessan garii irratti ragaa ta'a. Lamaan kanaa ni baata duuba wa ana ma'akum. Wa ana ma'akum. Kunoo laaliyaay wa ana anilleen duuba. Ma'akum. Isinii wajjin jechuudha allaalleeyyaay. Min ashaahidiina. Warreen ragaa ba'urraay warreen ragaa ba'urraay warreen ragaa ba'urraay warreen ragaa ba'urraay. Aqarrabtanii kana irree duuba gariin keessan garirratti ragaa isin godhuu kanarratti illee anillee warreen ragaa ba'urraay. Faman tawallaa. Faman tawallaa namni garagale duuba. Ba'da dhaalika. Akkasii dubbiin qaqqasiitti jeedduun siiseen gayraa basiiti bareechiti noofaa jira gaayi. Haaya warri min kitaabinii kanan goone latu'minunna wala tansurunna kana jumluma tana godha. Haaya qaamatiin tun simoxiyaadha. Akkasanii dubbiin kakkanaati duuba yaayi. Faman tawallaa. Faman tawallaa. Faman tawallaa duuba namni garagale duuba. Ba'da dhaalika. Gamiisa qasaniitii kan garagale duuba. Fa'ulaa'ika. Gamiisa qasaniitii kan garagale. Way miisaa qabichaadha. Eega miisaa qarraa fuunee ammallee hoo fashaaduu jennee ragallee hoo ragattillee ajajnee aayyi ammallee hoo aqrartum je'eellee gaafadhee isin haaya homaa taqabballe jettanii fudhanne jettanii eegma saniiti namni garagale eenyu baana ambiyootuma baana. Ambiyoonni duraan wayyan jecha akkana dubbiitti gadi qaba yaay. Fayyakul bihaa haula faqad wakkalnaa jaamire. Wala in ashrakta la yahbatanna amaluka jaamire. Akkasii yaaduma sanii jiru dubbiin akkana jaa. Isa saniin hogguun ifakatti lolatee akkana jeen gaa. Kabiraa beekee dubbii fi. Hayyee fa'ulaa'ika isaan nan suni duuba. Hum. هم الفاسقون. هم الفاسقون. Isaanumaatu qaalii Allah irraa ba'uudha yaa'ee. Isaanumaatu shari'a irraa ba'uudha takkaa'uu qaalii Allah irraa ba'uudha yaa'ee. أفغير دين الله. أفغير دين الله yaa'ee. يبغون دوبا. Dura barsiisti maama. أفغير دين الله يبغون. أفغير دين الله يبغون. Saduuba waan diin Allaan ta'ini duuba. يبغون. Barbaadanii yaa'i. Yeroo maaluma barbaadan jechuun sa waan diin Allaan ta'ini barbaadanii yaa'i. Nabiyyiin kun awwalaan akkatti irratti kataabuu jeema fuula dura dursan jenne. Sa'iidoon sa'iisa duuba jechuun sa waan diin Allaan ta'ini barbaadanii. Ata'aayee sa garagalaniiti duuba sa duuba waan diin Allaan ta'in barbaadanii. Ayatawallawna jennaani sa jala qarqamti lafa qaawwate. Sa duuba jechuudha garagalaniiti duuba sa waan diin Allaan ta'in barbaadanii yaa'i. Sa waan diin Allaan ta'in barbaadanii yaa'i. وله Sa waan diin أسلم. Allaan ta'in barbaadanii yaa'i. Maal hamileen nama Quraana fi hadiisa dhiisee garam deemame? Maal jechuu isaanii? Moo Rabbiin nun kaddamne jechuudha? Akkasii hojii nurraa hin binne jechuu barbaadan moo akkamii? Ani duuba waan ifirra kaa'e duuba yaa'i. Raawwadheetiin jira jedhe. Akkasii isinis raawwatuu qabdan yaa'i. Hayyee isaa diin Allaan ta'ini duuba garagalanii barbaaddatanii duuba barbaadanii duuba jee yaa'i. وله أسلم. آي وله ليس دوبا. أسلم. إسلام ويني ليس إسلام وياي أليس إسلام ويني أليس إسلام وياي أليس إسلام ويني أليس إسلام وياي آية. من في السماوات. أليس إسلام ويني أليس إسلام وياي من في السماوات. من في السماوات. Akkasani dubbiin akkanaati yaa'e. Alaysa islaama weyn alaysa islaama weyn alii jala butameen jennaan gadi qabee xiqqaatee rabbii fi xibi ala duuba isaa islaama yee butameen yaa'e isaanan samawwan keessatti ta'anii fi yaa'e. ومن والأرض. Isaanan dachii keessatti ta'an yaa'e. طوعا. Isaanan samii keessatti ta'an duuba maleekotuma maleekotuma jira jennaani uumamaa biraatillee jira warra jiru jira dabbaa bakka jirta gata ja'anii maleekotuma godhu bareeda. Ayyee maleekota yaa'ee maleekonni islaamii jiraan jedha akkasani duuba jee yaa'ee ayyee warri dachii keessaa عالم الذرة سن كيستي ألست بربكم قالوا بلى حجن توحيد الرب حجن سنگته إسي سن كيستي نمو أبو سني إسلامي جرا باين عهدي سنگرتني خرافو أمساني مرحبا جي جرا يو کس گونه ملي والأرضين كوني خان إسلام جرا خان إسلام تيني جرا من ما في جني خنابا Kanaaf akkatti seene hogguu kana jenne cufaatu wal qabata duuba jeeyyaay. Isa kana jechuudha qadara goone horiiroo. وله وليس فأسلم من في السماوات والأرض قال جل متمي يوجد إنما ربتنا من سنو قدر حال رتي أرقم سيسو إفر دي بسوني دندم أكنان سينمو دندم أكساني دوبا طوعا. طوعا. طوعا طلا بدوبا. وكرها. وكرها تركي دندوبا جياي أكنا قونا ترى تكمن صم من أزرقا بتيقوني inni xoo'aa kun maal goona gaarii warri samiidhaa guutumattu xoo'anumaani warri dachiidhaa garii hoo hangi amane xoo'ani hangi amaninoo karaa hameen isaanii deebiti malee samii ol hin deebitu jaa jira akkasaanitti dubbiin laalama yaa'ee. وإليه يرجعون. Akkasanii karaa biraatiin seenuu barbaada. Karaa bareedaa tokkon seenuu barbaada. Inni kun hedduu yaa'ii qaba duuba. Mansuubun binazil khaafidiin kun yaa'i tokkoolee 14 malee jetti ijoolleen gadii sun yaa'i. Dhuma dhageenya. Akkas malee nama hin danda'amne yaanni jedhamu jira yaa'i. Tokkoolee garii garii keessatti shuzuuza sanirraa akka qiyaasaa isii maalan keessatti kan dalagame jira jedhameeti seenamuu danda'ama. Tanaaf hin darbe duuba yaa'i xoo'an. طوعا. Xoo'an jechuudha xaa'iina. Eje oowaala taaniini duuba islaama wayyaa'ee. وكرها. Karhan jechuudha kaariina. Jibboo haala taaniini. Takkaa'oo mukrahina dirqamuu haala taaniini. Islaama duuba haala isaa islaama wayyaa'ee. Barbaadanii duuba isa diinan lahan ta'in yaa'ee. وإليه الحمد يرجعون. لله إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. درم جبت دوبون تكلم جبت علم نسكن مليلا وإليه. وإليه. على درم إساق قفت دوبا. يرجعون. جرت سندي فمن جرت سندي فمن يايم علم دوبا در إساق قفت deeffamaniini deeffamaniini deeffamanii yaa'ee. Deeffamuun kun maali yoo jenne wantoota qadara haaliqni irratti argamsiisu kanatti jechuullee ni ta'a. Takkaa'u ba'asumaan jechuudha kaafamiinsan jechuudha jedhanii guyyaa qiyaamaa. Akkasii gadi seenamee ba'ama yaa'ee. من ولكن الظالمين بآيات الله يظلمون yaa'ee. Jechattis duuba yaa'ee. مخارجة صفات تزدوبا ترى دوبا دلالة يسكت ياي أكاسيمت دبين سكم أكت سنت ياي قل. قل. يا محمد. آمنا. آمنا نتي آمنا جدي دوبا. بالله. الله تي آمنا جدي دوبا الله تي آمنا جدي ياي الله تي آمنا جدي الله تي آمنا جدي أكجي كن وان كان أما ni ajajee mire qulu amannaa jette mandira suuraa baqaraa keessatti nuun jedheesa guututti jedhe muumintoota muslimtootan jedhe yaayi har'a ammoo nu muhammadiin jedhe yaayi biyyi isaatiin jedhe akkasani nuun islima jedhamte inna allaha amara mu'mina bima amara bil mursaliin akkasani jette qulu jechuu jira yaayi jedhe yaati yaa muhammadu nuti duuba allaatti amanne أنا بأمن خيال دوبا أمني تجر أمني الله. وما أنزل علينا. وما أنزل مسوى بوفمت اللي أمني. علينا. رتي وأنبوفمت اللي أمني. وما أنزل. وأنزل غنيتي بوفمت اللي أمني. خمين درو جل قبل خيسات درو إيجالي Qaisaatiin dura eegalee muumitoonni lama qaisaan irratti buufameen dura eegalee akkanaa miti gaariidha. Hoteelli ahal quraanii jenna yaa warra quraanii irratti buufamee jenna akkasii warra kennamee birra buufamee duuba nabii jireenya irratti buufamnaan irratti illee buufamee yaayi. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Suuraa baqaraa keessatti maaliin dabarsine yoo jenne wamaa unzila ilayna dabarsine isa amma immoo wamaa unzila alayna jedhe gara mu'mintootaatiin ilaynaadha gara nabi muhammadiin alaynaadha jedha warri garii. إن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين جنة إن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين قراتين جوده آية بفصلين جيتشور آتو تخافتي غرسيفتي من رواية كل من الطيبات آية رسولتو تيار كل من الطيبات كل من الطيبات هم كل من طيبات ما رزقنا أكاساني دبيني آي أكاسي ونردام بافتم جرتو دوبا إذا قناتو علينا سجدما نرتسن بوفامي هذا رخينيتسو buufamee inni kun gara keenyatti ga'e masgichuu laallatti finna nurratti buufameen duuba ergaa nurraa ta'etti buufame inni sun walumaan nu buufame. Wamaa unzila. Wamaa unzila. Waan buufametti illee jechuudha. Quddiya hunaa jechuun biharfi istiilaa jedha. وفي البقرة بحرف الانتهاء لوجود المعنيين. Gara keenyatti illee gahuu jira, nurratti illee buufamuu jira jennee gosa akkas ilaalla. وما أنزل waan buufametti illee amanne. على إبراهيم. Nabi Ibraahim irratti waan buufametti illee amanne. وإسماعيل. Akkasani duuba jechuudha jee maal fi suuf Ibraahim wa Musaa jee. Nabi Muusaan suufas ni qaba, Tawraatis qaba. Hadiisa malee haa Nabi Ibraahim suufa tuqe. Haaya sanitti zamanne wa Ismaaciila. وإسماعيل. Waan Nabi Ismaaciil irratti waan buufametti illee amanne duuba. وإسحاق. Nabi Isaaq irratti illee waan buufametti illee amanne. ويعقوب. Nabi Yaaqub irratti illee waan buufametti illee amanne. والأسباط. Ilmaan duuba jechuudha. Nabi Yaaqub irratti illee duuba waan buufametti illee duuba nuti amannetti jirra duuba yaa'ee. وما Akkasani أوتي. Dubbiini haa. وما أوتي. Akkasani dubbiini jeeyyaa'ee amma gaa ilmaan Nabi Yaaqub kun 12 silaan bakka biratti akka keessaa nabiyyi ja'amee dubbatamu Nabi Yusuf jenne. Haaya jarri kuni duuba usuma dalagaa sani shira sani jechuudha obboleessa isaanii irratti xaxansanidha. Usuman dalagin nabiyyoota jira kanaan jennamu eegasanii dhiiroo nabiyyoota. Haaya nabiyyiin akkasuma ni godha. Yeroo achi achi mootan ta'inna. Haaya akkasuma akkasuma وما أوتي. Haaya xiqqoo dhiibbaa guddaadha. Haaya mallee muruu jedhama. Azaa guddaadha wanni suni abbummaan hamma ija dhabu takka ta'ee miila isaa baasan. Waa dubbii laafi sobaa fi kijibni adda addaatis hedduu xaxamee yaala. Gaari wamaa uutiya Muusaa. وما أوتي موسى. Waan Muusaan kennametti illee duuba amanne jedha. Waan Nabi Muusaan kennametti illee amanne jedha yaa'ee. وعيسى. Hayyee waan Nabi Iisaan kennametti illee amanne jedha yaa'ee. والنبيون. Waan nabiyyoonni kennametti illee amanne jedha duuba. من ربهم. Isaan irraa waan isaan kennaman yaa'e. Waa'ee kitaaba fi sunnaa fi mul'isoota adda addaa duuba. Sanitti illee amanne jedha, sanitti illee amanne jedha. Oduma garteeni unzilaan deemu gara uutii as deebiseesa. Alaaquma isaati ayyalma tolcha malee waan gartee balleessoo miti akka kana. Inni Nabi Muusaa irratti buufame kun silaa Nabi Haaruun irratti illee buufameeti. Haa utul kitaaba min qabli kun jaan jedhillee kenname irratti buufame numan jennu. Akkasani duuba jeeyyaa'e. إنما بعثتم ميسرين ولا معسرين جدا قلت رسول جيزة أنا بتتين تبقى تبقى واني بوتنا تيمة جانيزة هنگليني نما علماء هدو تشخيصية بنم بتتين دبي هنگا سان قبيتما طرف قبي فيتي وجرا ولا بسا دافتني نجي achi dhaqeetuma nuti cufti warra qobboo rasuula sheekotiin achuma keessatti hojjetan habala tabliiqa ahkaamaa itti gee balliquu anni ولو آية فليبلغ الشاهد منكم الغائب فما بلغت رسالة دبين أكتي ديما ملي آتي وخاتم النبيين موسى كذابين وأصيله وإن أتقول التقول مال إيجما أولي هدف قراني إيجا إذا دبين أكنا جاني إذا خجرا سني أخبتيام يا مرة سرتي إذا دبين أكسي هاي أنا طرفك أبي في أتدرا هم قدرة سوى جنگراتو نمتي مامو نما كم جناني نما أكنا جي نانجاني جي جنمس دوما ترتي مازي لا نفرق. لا نفرق. Akkasani dubbiin yaa'ii alirra naqee jamma'ee fidee nabiyyoota guutumatti fixee jira. Inni nabiyyii ta'e rasuula ta'e jennaan miti. Inni rasuula ta'e hoo nabiyyii ta'e aaya Muhammad rasuulullah tumayyaa ayyo nabiyyu jaani. Akkasani dubbiin kakkanaati. Wamaa nabiyyuun jennaanu arsalaan illaahu akkana dubbiin jechuudha akkatti ilaalta. Haaya nabiyyi jechuun insaan uhiya shar'i amala bi ولم يؤمر بتبليغ فجأة تقف goojjoo wayyaana gama warri ashaa'iraa uummatee deemaa burdoo isaanii kanatti shawuliyaan gaafa san namicha tuqee ati shawuliyaa beektaa haaya darasa sheekh tokko haaya akkasitti haaya mee nabiyyi jechuun akkam inni maal godhaa keessaa hoo waan inni ta'e beeka waan keessa jirtu beeka tuquuf deemaa akkanumatti ergamee ifumaa itti dalagini namatti hin himin je'an kun kan faadhaa jee binuu irraa qabnee hamma khaatamatti gaadam irraa qabnee hamma khaatamatti lafa kaamee jira kan kaan hin beeku kan beeknu dubbattaa duuba aboo dhiisi rabbi sodaa aboo rabbi sodaa dhula dhiisi yaada beeku. Ati rabbummaanuu sin ga'u yaa. Rabbummaanuu wannummaan si cinquun jiru aaree bashee jedhama. Akka waan inumaa inni kun rabbi qara cinqu. Rabbummaanuu sin ga'u isaan sin cinqu anumaatu si keessaa baasa. Namni nama hin dandeenye haalan jabaadha. Haa namicha ajjeesuu deemaman namni itti dirmateeti hagaggabi kana harkaa fuudhanii. Ganaan jiru ganaan jiru kan jiru. Tolli namaan ta'u. Laa nufarriqu. Laa nufarriqu. Aayya lubbuu ta'e qisaasilla. Laa nama hamiyyaa amantaa islaaminaatti qabu jira. Laa nufarriqu. Laa nufarriqu. Laa nufarriqu duuba nuti gargar hin baafnu duuba. Gargar hin baafnu jedha gargar hin baafnu jedha ka'a. Qooluu duuba jedha jennaani baqaraa keessatti waan sammi jira. Laa nufarriqu gargar hin baafnu jedha. Bayna ahadin. Iddoo tokko gargar hin baafnu. Iddoo tokko gargar hin baafnu. Minhum. Isaanirraa kan taane duuba nabiyyootarraa kan taane gargar hin baafnu. Wa nahnu. Mee maaliin itti amannata? Waa 11 jenna ijoolleen. Waa 11 nabi Muhammadii keenyatti amannu sani gaar isaanuma cufattuu numa amanna. Akkasii dubbiin bifa kanaan deemayyaa garitti amannee garitti kafarreen hin jiru duuba akka yahuuda fi nasaaran godhamtu kun hin jiru kitaaballee garii kanatti amannee kun keenyaa miti kun akkanaan hin jiru. Dhuga duuba jechuudha kan harrafamin sani dhuga Rabbiin buuse duuba akkasii yaa qaamni kan nassakame yoo ta'e malee hojiitu dhaabbata sunis itti amanuun dirqama duuba bifa saniin kan kanaan baattame kanatti dalaguun sanitti dalaguudha dubbiini akka kanaa dubbiin jechuudha jeeyyaa'e wanahnu. ونحن. ونحن nuti duuba. له. له مسلمون. له مسلمون. Qaalii jala butamuudha jaayay nuti qaalii isa jala yaa'uudha nuti qaalii isa jala butamuudha duuba akkana jedha akkana jedha kana naatu isin hayyame yogguna isin hayyame duuba tazkiyaan jedhamu akeekkadhaa ogguu tana yaa'ee ajaja kiyya kana hojitti jijjiiru jennaa bira guuta. وقال إنني hajii isanis isaa ji'ee mire isaa ji'ee jedhaara haaya akkam taskiyaan jedhaniin tarraa qabdi mootummaan tun akkam gooti jette tarraan qabda kanarraa goota isaanirraa achi bahe taskiyaa jette jahannamiif si dhiyeessina jennee kana dubbatu ta'e haaya eenyu jennare inni kuunis kaan haa jiru kuunis siif hin garee takkanaa muslimtoonni keenya ummata islaamaa aaniif hin baanu isin naatu isin naan jettani haya walirratti qabdanii nuun jettani haya jetteetti namni katti waa himaa dhaggeessa. Nuti muslimtoonni nuun akkana jedhe namni jiru jiru. Waan jedhe ol ka'eetu bara waluma tanaasa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Akkana nuun jedhe. Jechi guddaa tokko. Khixaabni gara deemu qaba. Nuu kanallee Rabbi gaa san keessa nu haa naquuti. Akkana jedhe ji'i asaabota sanii khixaaba godhe. Akka isaa ta'us yoo akka isaa ta'uu dandeenye la. Danda'uun mala akeekatti oofii jedheen. Ni laale sheekota isin ishee abalu ishee abalu. Haya haya akkasitti fassara. Dura abaluu ta'uu baatee kam jechuutti. Waan nama ajaa'ibsiisu. Waan nama ajaa'ibsiisu. Waan nama ajaa'ibsiisu. Haaya tokko darasuma takka dhageesseera. Darasuma as keessa. Haaya edaa hanga amata 5 6 takka as taa'eeti wanni kanatti baddeessa kana gad deebi'e. Masiinni toohidaa hogguu san ka hajiyaa kana malee hin jiru. Hajiyaa kun nutti bobba'aa jira. Hajiyaan kun nama tokko argatee sheesaalii jedhaniitti dubbatanii achitti azaanii nutti ta'e oguu azaanii nutti ta'u malaa gad deemna. Waabiin guyyaa jum'ataa kana deemti jedhan yeroo biraa dalagallee dalagaa tanaaf hin dhaqqabne jedhan. Ni hamatti jarri warri toohidaa kun nama hamata. Yeroo biraa hin dhaqqabnu gaa dhugaa. Jara isaanis guyyuma jum'ataa sanuu dhaqqabde jalisa. Sirufi وفقنا الذين يسروا في سبيل الله jennaan لا يستطيعون ضربا في الأرض. Haaya akka kana hojii kanaatu siin hayyamu jedhu. Akkasitti bakka masjiida toohidaa kana salaannaa naan jedhe namni tokko. Haaya eega zaana naani salaanna jedhe tokko godhu ogguudhaan ogguudhaan laa guutee guutee baraddarraa wal baatu ganda keessa jiran. Achuma mannaaraa kanarra akkatti oggoon siin saffiin nutti gaddu. Haaya hanga malaa tokko warri nu beeku ol dabraa jedhaniitu bara wanni jum'aa dura gorsu jira jum'aan amma dhiyaatu jira. Haaya akkasitti ol siinqee teenya godhatee barandaa kana teenya hin darbu karaa ulaatiin laa liphii oggoon argum dawwara achirra wanni haada makarfoona kana naa dheeressaa jedhee saffii sanirraa qaba gabana dhaqa gabana dhaqa gabana dhaqa. Sheekhu ajaa'ibaati haalan gaariidha gammachuu qaba. Deddeemuun narratti nuti oduma jiru namni kun gaafii eegala. Sheekh takkanaa kitaabni hin qabu jedhu wama qabdu sana. Haya takkanaa kuni jabduma takka gaafatee hin garre. Gudii rabbii nama. Yaa booga. Booda oguu salaata irraa ba'an naaf yaamtanii jeen nama saffii wajjin tatteenyu kana amma oguu khutbaan dhumee amma khutbaan hin geenye beeke. Haaya haasa'uu ni dandeenya. Haaya akkasitti booda akkasitti naa yaamtanii jeen yoo ka dhufu taate haalan waan wanni ta'aa jira bokkisaa jirti. Haala haaya isin yaamna jedhe. Booda kabiraa khutbaa ni qara'e ni salaanne ogguu sana deema yaaman jee. Akkasi yaamanii dhufanii ogguu hulaa lib jajjee gabba'u kunoo kana kan beekaa ta'u. Haa eessaa dhuftan jeetu natti fiigee waan ajaa'iba kun beeku. Aboo nagaa hajuu edaan isin eenyu hiba. Aboo rabbi jaa. Wama shari'aa keessa jirtu. Wama shari'aa keessa jirtu hin jirtu jette. Ati hanguma beektu himti hanga haara ofirraa dhiiftu. Akka kaan ofirraa dhiifte ati faayidaa. Akkasuma deemaa bara. Rasuulli oguu gaafatamu hunda oguu waa hin bira hin jiru. Achumaan nuti nagaa tokko asaabonni nurra loltee mi'aate. Asaabichi nu loltee. Asaabicha gaafatee tokko maal bakkatti gaafata lafatti darbite hin jenne rasuul. Sakata rasuul. Ajjeesan. كيف نصلي عليه؟ دي أبو رسول الله برينا ما تقدر نقول gaafuma kanaatu odoo kaasuu baatee jira. Maal wahii malee yoo taate eega dhuftee deebisan. Akkasani duuba yaa boo kana ta'e kana ta'e jeetan gorsee akkasan ilma sabbuu wanni jettu akkatti deemuun tunis waan dhufne bakka abbaa dubbii fudhataa deemtu akkatti dubbiin haa qabattu. Marhabbaa jee gara samaa. Marabbaa jee eegasii takkaan sossoone jee. ومن يبتغي.